harka fuudhee jalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii nagaa keessanii fayyaa keessanii nagaa kootii galata rabbii baga nagaa taatan hundumti keessanuu har'as viidiyoo har'aan gara keessan dhufeen jira akka jaalataniis abdiin qaba jechaadha. Innis maalidha baay'een keessan gatii lafaa akkasumas immoo gatii televiiziyoonii soolaarii nu gaafadhu jettanii natti gaafii na gaafatanii turtan jechuudha. Egaa anis amman danda'ee kan lafaa abbaa lafaa bira deemeetii miti kan dubbise garuu bilbilaan namoota hedduu dubbisee jira. Nan beekas immoo naannoo kiyyatti lafti hagamiin akka bitamu jechuudha. Baay'een keessan naannoo Bishooftuutti lafti meeqaatanii warra na gaafatanii fi kan deebii keessa isinii fidee dhufe jechuudha. Jalqabaaf gara chaanaalii kanaa kan dhuftan subscribe gochuudhaan maatii ta'a akkasumas mallattoo bilbilaa gadhuudhaan yeroo hundumaa viidiyoon atattamaan akkasiin bira ga'u godhuu ni dandeessu. Like godhaa, share godhaa jaalattan. Baay'uu kannasi. Okay, gatii lafaa kaareen tokko bakka lamatti an gaafadhe jechuudha. Iddoo hundumaa deemee gaafachuun natti ulfaata jechuudha. Isiniif galee miti gara laga xaafuu fi akkasumas immoo garuma Bishooftuu ta'ee xiqqoo baadiyyaatti kan siqu kan seeraan alaa jechuudha. Kan gibirritti kaffalamu garuu kan seeraan alaa kaartaa pilaanii kan hin qabne jechuudha. Lafti ani beeku kaartaa pilaanii kan qabu miiliyoonanii jechaadha. Kanaafuu wanta sababiin ani gaafadhuuf garuu akka 150 minamina gaafadhu yoo naan jetta isinii gaafachuu hin danda'a. Har'aaf garuu wanti ani qabadhee dhufee kan kaartaa pilaanii hin qabne jechuudha. Gara Bishooftuutti kan jiru kaaree meetiriin tokko jechuudha. Kaareen takka birrii 1,500. Kaareen takka 1,500 jechuudha. Namni tokko kaaree 150 yoo bitachuu barbaade kalkuleet godhachuu ni dandeessan. Kaaree 150 gadi yaa'u baay'ee xiqqoo taati lamman irratti ijaaruudhaaf yoo magaalaa ta'e akka 150 yoo ta'e kaaree 500 irratti mana ijaaruu ni dandeessu jechuudha. Garuu inni xiqqaatti kaareen 100 akka jechuudha. Akka fedha keessanitti kaaree 5 yoo bitachuu mirga qabdan jechuudha. Kaaree 150 kaaree 250 amma barbaadanii kaareen takka garuu kaaree 1,500 jechuudha. Singalee miti 1,500 kaareen takka akkasitti kalkuleet godhatanii kaaree hagamii bitachuu akka barbaadan ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Qarshiin akkasiin ga'utti. Gara laga xaafooti kan biraa kan beeku jechuudha. Ijoolleen gara Finfinneettis gaafa laga xaafootitti lafti meeqanaan jettan jira. Achitti immoo kuma kaareen takka kuma jechuudha. Gara baadiyyaatti siqaa. Yaa'u xaafoo hin beektan taanaan xaafootti kuma jechuudha. Kaareen takka kaaree 150 1,150 bitachuu ni dandeessu jechuudha. Kaareen 100 takka 100 takka jechuudha. Isin galee miti? Inna akkasii isiniin jedha. Kan biraa immoo gatii televiiziyoonii maal natti naan jettanii turtanii. Gatiin televiiziyoonii bilbila akka malee gatiin televiiziyoonii kan siniifin poostii godha viidiyoo kana booda dhufanii ilaaltu. Akka qarxamuuf fedhiin qaban maaliif seetan televiiziyoonii guddiidha biyya keessatti jechuudha. Biyya keessatti guddii waan ta'eef yeroo namni seenee ani YouTube irratti gadhiisa viidiyoo kana na akka nani qarrasuuf naaf eeyyama jennaani baay'een isaanii namaaf hin eeyyaman jechuudha. Amma ta'e tokko qarratseen jira garuu gatiis gaafadheen jira garuu fedhiin qaban hunduma isaa qarrasuudhaaf TV standiin amma bitadhu odoo ta'e jechuun ani amma televiiziyoonii takkaa fi TV standii takka kanaan bitadhu garuu kan ani barbaadu ibin achi hin jiru bakka nama deemee dhufe kana jechaadha. 55 inchi guddaan hin jiru jechuudha. Innaa kan jiru 42 32 24 waan akkasitti jechuudha. Gatii isaa immoo natti meejjira jechuudha. Inni 55 jechuudha. 35 hin qannasu naan jedhe. 35 yoo barbaadde si fiduu dandeenya naan jedhani. Yaa televiiziyoonii tokkoffaadha LG dha jechuudha. LG hin beektan maashiniidhaan LG firiijiin jira tabalasho meeshaan isaanii baay'ee ariifidha. Kaampaanii sun jechuudha. Alas jira hin beektan hunduu keessanuu. Inna akkas naan jedhe
kuma kudha tokko naan jedhamti 32 achirratti jira. Sagalee isaatti seenee jira sagalee mucichaa yeroo nani gaafadhu jechuudha. Kuma kudha tokko naan jedhamatti fakkaate hin beeku viidiyoo dhumarra ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Akkana fakkaata. Garuu televiziyoonii warri isin danda'amu jechuudha waan tokko wanti nan isinitti mu barbaadu keessattuu 55 inchiin baay'ee rakasa achitti. 32 hundinuu televiziyoonii kan jedhamu hunduu rakasa waan ta'eef yaa'u cabuu danda'a. Kaargoodhaan inni ergina kaargoodhaan erguun miidhaa qaba waan ta'eef asitti leeviin bakkee intinni jechuudha. Gara shanxaan tokko hafee jechuudha. Iddoo isaa televiziyoonii yoo ergattan akkasitti dabarsachuu ni dandeessu jechuudha. 32 isaa ta'uu hamma barbaadan shanxaa tokko kaargoo godhatanii bakka televiziyoonii san jechuudha. Televiziyoonii takka qabatanii yoo dhuftan bareedaadha tayyaadha jechuudha. Kun 35 baastanii asitti bitu. Garuu dursa kaalkuleet godha. 55 yoo ta'e garuu faayidaa argatu maaliif seetan kun asitti gadi gatiin isa gadi bu'aa waan ta'eef jechuudha. Kan isin immoo isiniif hin ta'u taanaan jechuudha isin ilaalaatoo achumatti gallee bitanna biyyatti warreettanis biyyatti dhuftanii bitachuu ni dandeessanii kana fakkaata isiniin jedha. Kanuma gatii maalinni 4,000 naan jedhe miti intini maal maqaa isaa jippaasin jechuudha 4,000 hin qannas 4,000 naan jedhe. Ani hin binne amma televiziyoonii jippaas waan akkasii hin binne mana kiyyatti hin galle waan ta'eef mana kiraa keessa hin jira amma kana. Kanaafuu yaa bituu yaalatan jira bituudhaaf yaadatan jira. Akkasumas ani televiziyoonii waan adda addaa kan hin jaalladhu garuu yaa bitamu nan bitee fayyaada. Yeroo ofii kiyyaa bitus finfinneedha meebii eega bituun koonollee takkittuma nan bitaa 55 inchii. Finfinneedha yoo fide malee asitti akka hin jirre naan jedhe nama tokko bichaadha inni iyyuu amma hin jiru siif finnaa naan jedhe inni akkuma 35 siniin jedha. Kana fakkaata warri lafa bitachuu barbaadan garuu ijoollee hedduudha kan na gaafate TikTok irratti YouTube irratti lafa gara Bishooftuu ta'ee gara baadiyyaatti kan siqu kaartaa filan kan hin qabne akkuma siniin jedhe kaareen takka 100 1,100 siniin jedha. Gara laga xaafoo 1,000 fi 1,000 gara laga xaafuutti akkasii siniin jira. Jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota chaanaalii kootii viidiyoo kana yoo jaallattan laayikii sheer godhuudha sabskiraayib godhuudha maatii ta'a viidiyoon kiyya hunduu yeroodhaan kan akkasii bira ga'u yoo barbaadan jechuudha sinan jaalladha sinan kabaja. Akkasumas immoo ijoollee baay'een jechuudha. Kaleessallee laayivii irra seeneetiin maaliif bilbila antini jetta afaan amaariffaa taasufta laayivii irra galeen turenna amma afaan amaariffaa taasufta please namni kun afaan amaariffaa sa'an namni kun afaan oromiffaa sa'an namni kun gosa isaa deeggaru namni kun jaalala lallabu namni kun immoo waa'ee amantaa lallabu hundumti keenya akka tokko yoo ta'an ta'uutiin galee miti. Ani amaariffaan no sisteerii jetana saatu kaleessa laayivii irratti na baay'ee keessan jechuudha dhuftanii turtanii laayivii irratti afaan amaariffaa yeroo naasa maaliif afaan amaariffaa softaati afaan kalli walli minamina jechaa turtanii baay'ee keessanii ani amaaradha jechuu kooti miti yeroo amaariffaa sa'u yookiin immoo yeroo oromoof namni tokko oromiffaa yoo sa'u oromoo ta'uu isaati miti ani oromoo akkan ta'e hundumti keessanuu na beektanii miti afaan amaariffaa waan naaseef immoo amaaraan ta'a miti. Akka nama guddaatitti akka nama barateetitti yoo yaadne baay'ee tokko natti tola jechuudha. Asiin afaan oromiffaa waan naaseef wanta addaa tokko naaf gootanii beektu moo wanta afaan amaariffaa warri amaaraa wanta addaa tokko naaf godha. Faayidaan qabu lamaanuu. Afaan kiyyatti yoo naasaa ittaan boona rakkoon qabu naasaa kan jira. Ifin amma chaayinaalii hojii jiruutti ga'een jira jechuudha. Afaan waa'ee afaanii kanarratti afaan amaariffaatiin viidiyoo dura kan gadhiisaa ture hin beektu baay'een keessanii amma immoo afaan oromiffaatiin jechuudha kan hojjedhu yoo jaallattan yeroo hundumaa ani namni tokko akka lafa akka oromoo tokko tuquun barbaadu amaaraan tokko ama akkasumas immoo oromoon tokko akka amaara tokko tuquun barbaadu akka reebuun barbaadu maaliif ani akka namaatitti tan jiraachuu barbaada addunyaa kanarra jechuudha wanti waan oromoo ta'eef naaf kalfalamu yookiin waan amaaraa ta'eef adabamuun tokko waan nan argineef jechuudha akka ammaatitti. Kanaafuu akkana yeroo isin jedhu maal isin jechuu kiyyaa miti warri gosa keessan deeggartan deeggara itti fufaa. Garuu immoo namni hundinuu akka keessanitti akka yaadu akka keessan akka ta'u hin eegina isin jechuun barbaada jechuudha. Inni hunduma keessa sinan jaalladha sinan kabajaa.
nagaanaaf tura viidiyoo isaa itti jiru kana ilaala. Akkuma argaa jirtan jibbaasiin garaagaraa jira. Ofii keessanii kan barbaadan bitachuu ni dandeessu jechuudha. Gatii isaa hunduma isaa gaafadhee isinitti himaa. Baay'een keessan televezyiinii 32 inchii meeqa akka ta'e akkasumas immoo kan maaliidhaan hojjetu naan jettanii soolaariidhaan hojjetu maal naan jettanii as jiraachuu isaa hin beeku garuu isiniifan himaa jechuudha. Gatii isaa hunduma isaa gaafadhee ta'u akkuma argaa jirtan televezyiinii hundinuu hojjechaa jiru. Meeqa akka ta'e hin beeku isin nan gaafadha jechaadha. Okay. ይሄኛው ስንት ኢንች ነው አባት? ይሄኛው ስንት ኢንች ነው? እሺ የሱ ዋጋ ስንት ነው? መጨረሻው ነው የምትነግረኝ? አልከራከርም ምናምን መጨረሻው ነው የራሱ ዋጋ ነው። ኩማ ኩዳቶ ኮጀለ 30 ከኢንች ኢንች ሶዶሚ ላማ ኩማ ኩዳቶ ኮጀለ ከ32 በታች አለ እንዴ? ስንት ምናምን ዋጋውን ሁሉን ማወቅ እፈልጋለሁ። እኔ እኮ አይደለም እኮ ምገዛ እኔ አንድ ነው ምገዛ 55 ኢንች ታመጣልኛል